waggaa muraasa kana keessatti waa hedduu rabbiin argisiise. Harki maaltu si dha'ee jennaan hiitee maaf dimilikkii sitti hin faranne maaf baaftee ajjeefte? Maal si goote? Ilma isii soxxee osoo ajjeefte gaariin turre? Marrumaa isii ka garaarra jige sun, afaan isii ka biyyoeffate sun guyyaa wayii si gaafachuu jira. Garuu maal si goote? Haati maal si goote? Ilmi yoo balleesse haati maal si goote? Tokkoffaa wanni ana asirratti ijoollee teenya wanti ana asirraa isinii dabarsuu barbaadu. Warroonni qabsoo jettanii sibiila rakkifattanii yaatan argaa kunoo aarsaa isin haadha teessaniif kafalaa jirtan. Tana bichaa miti. Haadholeen dhoksaa dhumatteertu caakkaa keessa reeffesii bineensi nyaatee jiru. Tana bichaa miti. Tana caafii argitaniituma as baastan malee. Tana bichaa miti. Baay'ee lakkoofsa hin qabdu. Kanaaf ijoollee. Dargaggoonni warroonni ijoolleen dargaggummaan tunanii waan hunda garagaltu isinitti fakkaata. Garuu nafsi haadha teessanii baasuutti jirtanii jechaadha. Ishii bichaa miti baay'eetu jira waan ta'eef osoo akka yaada kiyyaatti waan kanarraa fagaattanii gaarii natti fakkaata. Siyaasaa jechuun sa'aatii ammaa kana nama haadha hin qabneef malee nama haadha qabuuf ulfaataadha. Nama haadha akiraarraa deemte qabsaa'uu hin dandeetta. Ka haati tante addunyaa tanarra jirtu ammoo haadhatee hambifachuuf jecha waa hunda ofii cabsuun gaariidha. Haadha jechuun jireenya kan kee guutuu gaaddisa duniyaa akiraatti. Isii yoo duniyaa irratti milkeefteef akirattis jeenata ittiin argattu. Isii duniyaa irratti yoo isii qajeelte waa godhuufis baatu isii qajeelte jireenya gaarii jiraattu. Haadha jechuun tana. Tanaaf isinitti hafu. Isinitti hafu ka isin duraa hayyuun isin caala waa beeku ka isin caala waa hunda beekuyyuu keessaa bahe. Siyaasaan biyya keenyaa siyaasaa haadhota ajjeesuuti malee siyaasaa jireenya jijjiiruu natti hin fakkaatu. Ila kanatti ilaalutti. Isiin tun ofafutti argamtee as baate malee haadholiin teenya tana bichaa miti dhumatte baay'eedha. Tajaajilteen daanuu argaa turre. Amma taganaa biyya kana keessa haga jiru guyyaa takka biyyi keenya naga argatee hin beeku karge. Kanaaf ati ka ulee itti fudhattee dhooftu harki rabbiin si haa dha'u. Ka sibiila san fuutee isii dhoofte sibiila sanii miti sibiila sanii rabbi sibiila san sadi deebi'u rabbiin jazaa isii goote kana sii haa deebisu. Bismillaahi hinga kanatti fakkaata. Baqa. Jireenya mataa ofii qabatee jiraachuudha malee namni siyaasa jedhaa haadholee fixuun hin barbaachisu. Isin ijoolleen haadha teessa mana gattanii siyaasattanii baatanii haadha teessa ajjeesiisartan osoo haadha teessaniif yaaddanii gaarii natti fakkaata. Namni haadha qabu qabsoof hin bahu. Nama haadha hin qabnetu qabsoof ba'a malee sa'aatii ammaa kana. Qabsoon biyya teenyaas faayidaa hin qabdu. Qabsoo biyya teenyaa argaa turre dhaqqabus baannu haga ammatti seenne haga sa'aatii saba keenyatu biyya bulchaarra jiru kana argaa jirra. Qarallee yoo beekuu baanne baay'ee ulfaataadha. Ila kana daladdu obboleessa kiyya. Ila haadhatan ta'e nabseesii waraabdu. Biyyaa ba'e biyya namaa keessa taa'ee haadhatan ta'e jijjiirri. Jireenya haadhateeti jijjiirri. Qabsoo keessa seenee siyaasaa keessa seenee qabsoodhaan biyya kiyya bulchaarraa hafiiti. Biyya namaa deemee siddatii dhaqee biyya namaatitti ashkara ta'iiti haadhatan ta'eeti jireenya jijjiirre. Isa kanatu kabajaa qaba. Dhiisi ofirraa sittaa hafu. Ka keessa jirtu yoo si danda'ame keessaa bahi waan kana keessa. Haadhatan ta'e ilaali yoo haadha qabaatte. Yookaan duwwaa waan hin taane nagaduun hin barbaachisu. Dhugaa isiniin jedha wanti feetan jechuu dandeetta. Kana caala wanti garaa nama gubuun jiranii yaadu'an. Gaafa mataa keessa muranii sibiila itti fannisanii deemaniin guyyaa sana fakkaate guyyaa isii abdii kutattan ture. Garuu homaa godhuu hin dandeenye amma immoo dhaa miti hadhaa kalee miti waggaa haganaa dhiinni haadholee jigaatuma ture. Garuu haati bilchooftuun akkana ilaaltan tun haati qaxaleen tun isii dhaamtu isii harki nama dhoomu miti. Tafeete taana haati namaa tafeetes taanaan kabajaa guddaa qabdi. Haadha jechuun
aarsaa waan hunda kafaltee garas si baattee waggaa meeqa dugdas si baattee garas si baattee si guddiftee nama naataa tatteeti malee aarsaa kana isii kafaltaaf miti. Osoo beektu kan mana isii gattee baate akka ajjeesa osoo beektu. Osoo arguu jirtu osoo dhaga'u jirtu. Nafsee yoo jiraatte ilmi haadhoo tanaa sa'aatii san ofitti qabii of ajjeesi isii faana deema. Jireenya siif hin ta'u na fakkaata. Nufii kiyyaa akka ilaalutti jireenyaa miti. Isii akkana fakkaatu tana dhabdee qabsooftee biyya nuu bulchuuf deemuu irra sa'aatii ishiin duuti ofitti kuftee of ajjeessu sii fala. Akka faayidaa waan siin qabne tokko haadha tan ta'e wareegsisuuf waan baatuuf biyya teenya biyya hiriirraa hin qabne biyya naatoo hin qabne arguutu jirtu haadha tee mana gattee baate haadha tan ta'e nafsee isii balleessuun. Kanaaf sittaa hafuu qabsoon deemtaniif warroonni haadha qabdan adabadhaa mana keessa taa'aa nagadaa haadha teessan jiraachisaa haadha teessaniif waan rabbi isiniin jedhe ajaja rabbiin keessa isinii kenne kafalaa malee baanee akkana taanee qabsoo kanatti dabalamnee isinii gala osoo ta'e gaafni qabsoo tana dhiiftan kafa kamaalee booree galu. Gaafni qabsoo tana keessaa baatanii jireenya mataa keessanii obbatti akka irra jiru Oromoodha. Bulchee dhiise sun dantaa isaati. Gaafni aarsaa kafaltaniirtan kana dura hin ga'a aarsaan duraas. Amma taganaa namni osuma du'u jiraatu. Gaarii natti fakkaatu. Tanaaf yoo isinii danda'ame waa'ee qabsoo kana dhiisaatii jireenya mataa keessanii oofadhaa. Siyaasa biyya keenyaa keessaa bayaa. Siyaasni biyya keenyaa nama ajjeesa malee nama fayyadu. Siyaasni biyya keenyaa warruma aangoo qabuu fi warruma mootummaa jala dalaguuf dhiisaasan. Akka fedhanaa godhani. Manatti dhufee namni si wareegu waa qabatee malee. Manatti illee dhufanii nama wareeguun hin jira. Garuu osoo akka kiyyaati. Osoo dhiiftanii dasnaa'edha. Waan kana osoo ofirraa dhiistanii baay'ee dasnaa'edha. Kanaaf yuutuubii kanallee asumaan sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa. Maatii naaf ta'a warroonni maatii naaf hin taaneef sabni kiyya guddaan sabni kiyya bal'aan kabajaa qabdan dhaabbadhaa waan kanarra. Wanti kun waan garaa nama gubu waan ta'eef irraa dhaabbadhaa isiniin jedha. Tanuma isinii dabarsaa obboleeyyan tiyyaa. Ani baay'ee garaa na dhukkubee baay'ee gubadhee laaluu dadhabee isii tana wallaahi isii tanaa bichaa miti baay'ee dhaabarta yoo tana afarii bineensi nyaate barta akka adamaa miti.